بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان، والصلاة والسلام على سيد ولد أدنان وعلى آله وأصحابه ما تعاقب الملوان، وبعد. أكبجمتوتا جالتمتوتا obboleeyyan kiyya، assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Duraan dursee hunduma keessanuu baga Rabbiin jiraachifatee yeroo kanaan isin gahatee, hunduma keenyahu Rabbiin isin nu gahuudhaaf faillaa alhamdu. Kanatti aansuudhaan, insha Allahu ta'ala, obboleeyyan kiyya, yoo Rabbiin keenya nun fade waa'ee Ramadaanaa irraa hanqa tokko insha Allahu ta'ala waliin laalla jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, yoo Rabbiin keenya nun fade Ramadaanaaf guyyoota 3 bichaatu nuuf hafan. Takka guyyaa 2 ta'uu danda'a, tarii guyyaa 3 ta'uu danda'a, Allahu a'lam. Kanaaf obboleeyyan kiyya, keessummaa jabduutu dhufee jira, seente ulaarra jirti. Keessummaa tan akkamitti simanna kan jiru, insha Allahu ta'ala, obboleeyyan kiyya, sahaboonni ridwaanullaahi alayhim jamiican maal turan? Isaan baatii 6, waggaan kuni baatii 12 qaba akkuma waliin beeynu jechuudha. 12n kana keessaa ji'a 6 jechuudha. Ji'a 6 "Yaa Rabbi, nurraa qebeli" jaaniiti kadhatan jechuudha. Eega soomananii dabarsan booda ji'a 6 ammoo itti nu fidi jaaniiti kadhatan, itti nu gahe jaanii jechuudha. Fuula duraatiin nutu har'a akkamirra jirra? Akkasimoo akkami alaallu jechuudha, obboleeyyan kiyya. Kanaaf keessummaan amma dhuftee ulaarra jirti. Keessummaan tuni keessummaa jabduudha. Nuti kun yoo namatti as deebifnee, fakkeenyaaf keessummaa namaa tana yoo fudhanne, yoo nam tokko nutti dhufu jiraate, yoo nutti himaman maal godhuu qabna? Namuu ni beeka jechuudha. Waan duraan ifi mana isaa keessa qopheeffatu caalaa keessummaa na dhufte jeeti har'a kabajaa keessummaatiif waan adda addaa dhiyeessa. Akkasuma har'aan tanaas keessummaa nu dhufte sun keessummaa namaa caalaa keessummaa jabduudha. Tuni tami? Keessummaa Ramadaanaa, keessummaa milkii, keessummaa barakaatu dhufaa jira. Keessummaa tana simachuudhaaf maaltu nurraa barbaachisa? Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti nu ajaji dalaguudha. Akkasuma qalbii teenya qulqulleessuudha. Ikhlaasaan Rabbii fi kadhatanii akka Rabbiin ittiin nu gahee ittiin nagaan soommannee akka Rabbiin nurraa qeebalu kadhachuudha. Kana qopheessuudhaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii 12 keessaahi, ji'a 12 keessaa ji'a 4 caalchise. Ji'a 4 keessaa ji'a 4 kabajatti godhe. Afuree san keessaa ammoo deebi'eete Ramadaana caalchise. Ramadaana kana keessatti unzila alqur'aan, Qur'aanni buufame. يقول الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. باتي رمضان تنا خيست قرآن نخن بوفمي. باتي تنا خيست أشرف الخلق نبي محمد عليه الصلاة والسلام إرجمن. باتي تنا خيست wanni silaa ati ittiin jiraattu amata fuula duraa jechuudha, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baay'ee tana keessatti si murteessa. Baay'ata kee kan waggaa baay'ee tana keessa si murteessa. Baay'ee tana keessatti halkan tokko jira, halkan tokko jira kan baatii kumarra caalu. Halkan sun Leelatul Qadri. Kanaaf obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa caalmee kana nuuf godhe. Nutiin kuni umriin ummata Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam xiqqoo waan taateef akka ummata ammaan duraatiin miti. 60 fi 70 jidduumatti dhumti irra hedduun jechuudha. Tokko tokko yoo achi ol dabraa, kaan achi gaditti dhume. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Ramadaana kana keessatti waan tirfii nuu kaaye, halkan Leeylatul Qadri jechuudha. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. خرب سبحانه وتعالى نفخاي. Maaltu si beeyse yaa ergamaa kiyyaa jaa. Nuti ni buufne jaa. Innaa anzalnaahu fi laylatil qadr, halkan darajaa qabu keetti buufne. Halkan darajaa qabu san maaltu si beeyse yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Lakkeetiin beeytu naasima jeeti. وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر ربي سبحانه وتعالى. إفماف غافي غافتي ديبسات تخني خناف بايتنا خيتل كان كان أجري جورا. halkan keessatti dalagaan idalee itti hundi si tirfi taatu, akkasuma ammallee obboleeyyan kiyyaa kabaayii ta'anii caalaa tirfi nu taate obboleeyyan kiyya. Kanaaf naafi ati maal godhuu qabna? Wani nuti godhuu qabnu hanqa hin daametti waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti nu ajajee hojjechuudha qabna. Afwan, akkasumatti obboleeyyan kiyya, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tan khayrii ulaa khayrii nuuf hime hundaa'u itti hojjechuudha qabna. Kanaaf Ramadaana kana simachuudhaaf namoota duraan wal lollee jirru yookaan walitti mufii qabnu hundaa'uu dhiifama gaafachuu qabna. Akkasumatti cuudul mariida, dhukkubsataa gaafachuudha qabna. Wasilatu rahiim, rahima fi maxxanfachuudha qabna. Akkasumatti ammallee baay'ee tana keessatti wanni godhuu qabnu wasadaqati, sadaqaa kennachuudha qabna. Waan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu bira kaayerraa harqalleeyyiidhaaf akkasumatti nama si jiruuf kennuudha qabna. Kanaaf nama hundaafuu kabajaa isaanii gootee fi qe'aa isaan malutti nama hundaa'uu kabajuudha qabna. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yoo warri dachii waliif rahmata gootan, nuti warri samiitis rahmata isiniif goona jedhan. Kanaaf nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam yookaan himan, irhamukum man fil ard yarhamukum man fis samaa, warri dachii keessaa waliif tola oolaa, waliif rahmata godhaa, warri samiitis rahmata isiniif godhaa jedhan. Kanaaf naafi ati akkasumatti obboleeyyan keenya hundaa'uu, nama nu gad jiru hundaa'uu, akkasumatti hunda isaanii yoo kabanyee, kan nu ol jirus akkuma isaatiin hunda yoo kabanyee, haala kanaan baay'ee tana waliin simannee, ammoo waan ulaagaan baay'intu nurraa feetu khayrii hunda yoo carraayne, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurraa qeebala. Kanaaf Rabbii keenya akka nurraa qeebalu ikhlaasaan Rabbii keenya qulqulleessuudha qabna. Maaliif keessummaa dhufte tana akkanumatti garaa qullaadhaa fi afaan qullaadhaa fi kanaan dabarsuu hin taane, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti nu ajajee nyaataa fi dhugaatii fa'innaa lubbuu teenyaa Rabbiif jecha qabnee baay'ee takkittii tana dabarsuudha qabna. Maaliin? Cibaadaadhaan, وتلاوة القرآن, qur'aana qarahuudhaan, والذكر, zikrii godhuudhaan baay'ee tana akkaan kan dur caalaa dabarsuudha qabna. Hanqa dur qur'aana qaraanu caalaa baay'ee tana qur'aana qaruu qabna. Baatii tana ammallee zikrii godhuu qabna. Baatii tana ammallee saddaqachuudha qabna. Baay'ee tana keessatti fira fi maxxanfachuudha qabna kan dur caalaa jechuudha. Maaliif umriin namaa hanquma namni umriin haa dheerattuu barbaadan jaan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, rahima fi haa maxxanfatu jaan namni umriin dheeradhaa barbaade. Kanaaf rahima keenya kan dur caalaa maxxanfachuu qabna. Maaliif baay'ee tana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baay'ata kee kana mataa simmura. Akkuma jenne halkan leelatul qadri as keessa jira. Halkan kana keessatti baay'een ilma namaa hundi murama. Kanaaf akka baay'inni keenya gaariin nu muramuuf gara Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa ammarraa kaanee akkaan deebuu qabna. Keessummaa tanas warra simatee nagaan gaggeessu Rabbiin nu haa godhu. Kanaaf Ramadaanni waa hundarra caalaadha. Insha Allahu ta'aalaa waa'ee Ramadaanaa guyyaa itti aanu keessatti kan waliin laallu ta'a. Obboleeyyan kiyya, Ramadaanni nama shahidirra du'erra caalaa tahuu insha Allahu ta'aalaa guyyaa itti aanu bal'inaan waliin laalla. Kanaaf khayrii keetti nuuf jiraadhaa. Rabbiin nama Ramadaana kanaas nagayaan simatee keessummaa guddoo, keessummaa ulfaattuu, keessummaa isii keessa quraanni buufame, keessummaa matummaan suutu ulfaattu takka tanaan nu dhufe, tanaan nu gahuudhaaf hedduu takka itti gammanna. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam sahabaa isaanii gammachiisaa turan Ramadaanni kun dhufuudhaaf. Kanaaf namni ni'imaa Ramadaana keessa jiru beekee silaa waggaa guutuu Ramadaana ta'eef hawwa. Kanaaf naaf isinis warra ni'imaa isaa beekee akka itti hojjetu Rabbi nu haa godhu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, bakka jirtanitti Rahmaan isin haa tiisu. Nama Ramadaana kana akkanumatti irra dhufee irra dabarsisoo hin tahin, nama Ramadaana kana qalbiidhaan Ramadaana kana simatee naaf isinis Rabbi nu haa godhu. Akkasumatti waan isa keessa jiru hundaa'u Rabbi nuuf haa kennu. Obboleeyyan kiyya, insha Allahu ta'ala akkuma jenne waa'ee Ramadaana, caalmee Ramadaana baay'ataan irra qabu, akkasumatti nama Rabbi jecha soomane sowaaba inni qabu, insha Allahu ta'ala sadarkaa inni qabu jechuudha. Kanaaf insha Allahu ta'ala yeroo itti aanu keessatti waliin laalla. Hanqa sagantaa biraatiin walitti deebinutti khayrii keessan nuuf jiraadhaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.